Yaa bareedina isiidha bultii halaan fakkii limaa sunnaa nabiitiin jaaramte yaa abaaboo birraa lamaan addeessa jiru jaalalaa gaa'ela ijoollee muslimaa ustaa Miftaa fi Hayaatiin isin jalaa waliif qaamaa yaa habiibii fi habiibtii ja'aa tolchaati wal yaamaa. Rabbiitiin ergaanii ka'umsi keenya jalqabaa bismillaahiidhaan adeemsi qajeela yoo ta'es dabaa Rabbii irkoonsaa hin kufne yaa gargaaraa laafaaf jabaa nurraa bareechi jabbaarii akka toltuu sabdiin qabaa gargaarsa keetu balaarraa karaa diriiraa nu qabaa. Uumamni kee kun gaggaarii nama tahuun ni'maa jabaa Gindii gooteeti hormaataan heddammataa ajaa'ibaa Jalqaba Aadami uumtee cinaacha isaa lafee gubbaa Irraa Hawaa argamsiiftee wajjin jireenya jalqabaa Ka'umsi siidhaa jaalalti sananni isaa abbaa qaba. Guyyaan guyyaa gammachuuti namooti keeta murate gaa'ela misirroo diinii ashiita diiniin guddate Miftaa fi Hayaatiidhaatu har'a kunoo wal harkate konkolaataa jaalalaatiin kunoo barnamuu as guute yaaboo guyyaan guyyaa addaa guyyaa gammachuun guutamte. Miftaa fi Hayaatiin teenya gammadaa guyyaan keeysanii firii jaalala teeysanii kunoo har'atti geeysanii seeqadhaa shaashambaa jedhaa sinittaa tolchu rabbiini jiruun jaalalaaf gammachuu yooniif diiniin jiraatanii sunnaa nabiyyii hordofaa tolchaa jireenya keeysanii. Yaa bareedina isiidha bultii halaan fakkii limaa sunnaa nabiitiin jaaramte yaa abaaboo birraa lamaan addeessa jiru jaalalaa gaa'ela ijoollee muslimaa ustaa Miftaa fi Hayaatiin isin jalaa waliif qaamaa yaa habiibii fi habiibtii ja'aa tolchaati wal yaamaa. Ustaazni waa hunda beekaa Miftaatu tolche jaalala abaaboo isaa itti ergee Hayaatiin qeebaltee jala edaan rabbiitu murteeyse waan rabbiin fedhe tola Miftaan Hayaatii fudhatee isii laalee waliif gallaan ilmaan namaa irraa dhorgee hedduutiif wallaale jallaan. Hayyuun doktora isaati irraa ni eeydi wanjalaa ganaa hijaan hin tawaafu bitaa mirgaan isii ilaalaa nama hedduu jalaa murtee meeqaatti kestii jaalalaa qilleensarraan itti roobsaa nurraa banii fannee fulaa isiitu jalqaba seenee tanaaf didee innis jalaa. Xiyyaarri jaalalaa ka'ee samii gubbaa dabarrisa. Nama dhugaa wal jaalate rabbiitu isaa wal garsiisa. Jiruun jaalalaan bareeddi mee jaalalaa wal kunuunsa. Ustaa Miftaa fi Hayaatiin hariiroo wal gidduu cimsa. Rakkoo fi bal'oo keessatti mee tahaa waliif gaaddisa. Lameen dhugaa wal jaalate hawaataa jaalalaa nyaanne. Isintu wal biraa tola kanaaf waliif isin kenne. Babbareedduu daddaa walii kan waliin cabsine onne. Kan erga wal jaalachuuti takka jibbaa waliin qabne. Baga gammaddan misirroon nutillee isiniif gammanne. Yaa bareedina isiidha bultii haala fakkii limaa sunnaa nabiitiin jaaramte yaa abaaboo birraa lamaan addeessa jiru jaalalaa gaa'ela ijoollee muslimaa ustaa Miftaa fi Hayaatiin isin jalaa waliif qaamaa yaa habiibii fi habiibtii jaa tolchaati wal yaamaa. Sunnaa nabiitiin jaaramte gammadi yaa ustaaz Miftaa hedduu carraan kee bareede silaasa yoom hayyuu bartaa daawwitiidha har'aa forii bultii dhugaa jaartu bartaa isin lamaa wal argannaan kan biraa maal gootan dantaa. Bultiin jabaannaan jabaatti malee laafnaan ni laaffata. Wal jabeeysaa wal kunuunsaa eega Rabbii wal abdataa. Jireenya keeysan jiraadhaa jabaan fedhes ni laaffata. Khaxaan takka yoo argamtes ifiyyaamaa wal gorfata. Bultii gaariitu seerrisi wal gorfachuudhaan dhaabbata. Rabbiin abjuurraa sin baase isaaf galchaamee galata. Miftaa fi hayaatiin irraa jiruu kophummaa dhiisanii, jiruu singilummaa keessaa kunoo liftii qabatanii, sunnaa nabiyyii qabachuun har'a bultii jaarratanii, anis keetii atis kiyyaa jechuun wal jabeeffatanii, qormaata jaalalaa bahuun alaalii walit dhufanii. Miftaan hayaatiif barreesse addunyaa keessa waan jirtu, fardaanis xiyyaaras tahee barbaadeen dhabee waan gartu. Hoodiin bantuu onnee tiyyaa kan bantu sii malee hin jirtu. Sumaaf banamtee onneen too nama biraa bar waan gartu. Seenii banadhuutii tahii hamtuun takka husiin gartu. Yaa bareedina isiidha bultii haala fakkii limaa, sunnaa nabiitiin jaaramte yaa abaaboo birraa lamaan. Adeemsa jiru jaalalaa gaa'ela ijoollee muslimaa. Ustaa Miftaa fi Hayaatiin isin galaa waliif qaamaa. Yaa habiibii fi habiibtii jaa tolchaatti wal yaamaa. Eumsi farda jaalalaa shaakura saatu shakamsaa, onnee dhugaa wal argatee jajjabee galma gaaddisaa. Namni dhugaan irraa dhuftee nuuma gahaa bargalmasaa, warra sobaa wal jaalatu saniitu guyyaa dheereysaa. Namaa waliin hin jiraatu tanaaf qiraadha mannisaa. Daa'imandii waa hunda caaltu jaartii gaarii tan naamusaa, bultii isiitu bareechee manni kan kee calaqqisaa. Mirgaan habiibii siin ja'a karaa bitaa siin gowwoomsaa, jettee herreegii tan qabne soma qofaati sii quubsaa. Intala guddisaan toltee gudeeda gaarii magarsaa. Namuma daakeetu beekaa garba guddaa kan jaalalaa, gammachuu jireenya dasii kan namuu hawwu alaalaa. Bultiin hoggaaniif bareeddee urgaan isii miskii caalaa, kanuma durii moolataa jeen namuu si lallaalaa. Jiruun kophaanii fokkotti kan jiru tolchu jaalalaa. Ustaa Miftaahutu beekaa dhugumaan qiimaa jaalalaa. Doktora jaalalaa jechuun habiibii barboosiin malaa. Marfee jaalalaatiin fuutee kan nama dirtu halaalaa. Jaalalaan onnee boojitee hayaatii onnee sibiilaa. Waan feete jehii yaammadhu as booda barsiifa laalaa. Yaa bareedina isiidha bultii haala fakkii limaa, sunnaa nabiitiin jaaramte yaa abaaboo birraa lamaan. Adeemsa jiru jaalalaa gaa'ela ijoollee muslimaa. Ustaa Miftaa fi Hayaatiin isin galaa waliif qaamaa. Yaa habiibii fi habiibtii jaa tolchaatti wal yaamaa. Dhiirti gariinis gaararraa ijaan kumaatam laallatti. Hamtuun ammoo shamarranii isin kumaa fi wayi qabdi. Jaalala fooqii seetanii simbaana maal yaa gurbatti. Yoo teesse siif irra wayyaa lakkii atis yaa qaallitti. Wal qabadhaa argannaanii wal fuudhuu waa hunda caalti. Kabajaa qabdi bultiini namaaf isiitu daawwiti. Rabbiitu siif mimijjeessa itti yaaduu qabda bultii. Namni jaartii gaarii fuudhee hoggaa karaa deemu miti. Tasgabbiidhaan ni eeggata waan biraa maal gaafii qabdi. Jaartiin halaal halaakarraa si baafti beeynaan dhugatti. Jiruun kophummaa dukkanaa walakka halkanii keessa, singiloonni maaf hin fuune maaf teessa dukkana keessa. Abaluuf abaluu fuudhee silaa guyyarraa dhageessa, jana janaa itti dhiisa kaa fuudhaa sodaa dhiisa. Jiruun kophaa waan mi'ooytu lama tahuun jiruu ibsaa. Hagam feetee sitti toltullee wallaahi gammachuun gartuu. Kophummaa si dhagahama hiraarii jiruun tee guutuu. Haalli jiruu si yaachisi rahmaani kan sirraa guutuu. Hayii fuudhii hin sodaatiin sodaattuun jannatan gartuu. Halaaliin bultii siif jaaree hunda rabbii sirraa guutuu. Yaa bareedina isiidha bultii haqaan fakkii deemaa. Sunnaa nabiitiin jaaramte yaa abaaboo birraa lamaan. Adeemsa jiru jaalalaa gaa'ela ijoollee muslimaa. Ustaa Miftaa fi Hayaatiin isin jalaa waliif qaama. Yaa habiibii fi habiibtii jaa tolchaatti wal yaamaa. Wal fakkaattii wal barbaada dhugaa tahuutu naaf galee. Hedduu namaatu gammadee mabruuk jaanii dawwalee. Gammachuu isaanii qooddachuuf manaa baanee dhufne nulleen. Sagantaa isaanii bareechuuf ijoollee lamaan walii galee. Doktar Saadaa fi Ajiibaa isaantu aarsaa kaffalee. Namni Rabbiif wal jaalatu jiraachuu isaatu naaf galee. Arras hin banne ni jirti obbolummaan fakkii kalee. Alhamdulillahi Rabbiin nuuf tahe mootii waa hallee. Hedduu nuuf kenne tumsa isaa darbee waan hin buufne qilee. Galata isaa galchuu qabna taafteef rahmaan kajeellee. Yaa bareedina isiidha bultii haqaan fakkii deemaa. Sunnaa nabiitiin jaaramte yaa abaaboo birraa lamaan. Adeemsa jiru jaalalaa gaa'ela ijoollee muslimaa. Ustaa Miftaa fi Hayaatiin isin jalaa waliif qaama. Yaa habiibii fi habiibtii jaa tolchaatti wal yaamaa.